Gabaa tasgabbeessi maaloo yaa mootummaa. Yaa mootummaa. Yookaan har'aa buluu guddisi daa'imaa. Maaloo yaa mootummaa. Maaloo yaa mootummaa. Mootummaa. Qorsoota naa nyaannaa kunoo yaa mootummaa. Yaa mootummaa. Jiruun qaala'ee jira yaa mootummaa. Yaa mootummaa. Gabaa tasgabbeessi maaloo yaa mootummaa. Mootummaa. Yookaan har'aa buluu guddisi daa'imaa. Yaa qorsooto nagattaaree singatu naan jetteeto deemuuf kaate yoo nagaatti naan jettu dhaabatteeto si gaggeessuun dadhabe yaa qorsooto. Yaa qorsooto jireenyi wadhatee yaa qorsooto daabboon dhabamee yaa qorsooto nagattaaree qorsooto daabboon naagatee yaa qorsooto. Ati naagatta yaa qorsooto nan timteeto ani hin deemu naan jetteeto nagattaaree singatu naan jetteetu deemuuf kaate yoo nagaatti naan jettu dhaabatteetu si gaggeessu yaa qorsooto. Tolchaadha akaayaa biyya lana kaa'atte qorsoon teenna. Tolchaan akaayaa ilkaan jalan akaayaa jette qorsoon. Naannaka daabboo taatu. Kana wayyaa abboo sirriidha mangistiin keenya. Daabboo taatu birrii 5 galee. Mangistiin keenya beeksisa jedhe. Duqeetii taatu waddate. Maali mangistiin keenya beeksisa jedhe. Maal jedhe? Abiyyiin keenya. Maal jedhe? Deetii gommana nyaata deemu. Gommana nyaata deemu. Qorsoo nyaannaka. Sukkaari dhabe jennaan. Ca'u bunnaa faca'u xaxxaa deemti. Bunnaa faca'u xaxxoo deemi. Shukkaara malee moo? Ca'uun kun maal? Wanna. Maali kursoo. Kursoo. Soogidda. Kaayila. Mootummaallee hin beeku rakkate. Oma godhu dhabe. Oma godhu dhabe qorsoo matee na wayya. Namni amma ijoollee 5 qabu. Nama akkana jedha. Akkatti jiraatu hin dhabe. Ija akkana. Inni nama meeqa bulcha beektaa? Ija akkana. Qorsoon teenya sun amma orijinaali. Garaa nama oolti. Garaa nama oolti. Ayyee. Gin daabboon garaa nama oolu beektani. Ayyee. Kanaafuu mangistiin keenya sirrii jedhe. Kun maal? Maarree amma. Maarree abbaa basuu biyyaa. Ayyee. Dhugaatii. Dhugaami abbaa basuu. Qijedhaa sinuu qijettanii. Nyaadhaa sinuu nyaattanii. Isinuu waa dhiiftanii miti. Namtitti waan jedhe dhageettanii. Maal jedhe? Mucaa tokkotu maal akka dhabeettanii. Abbaa bashuutti nuttume. Anaaf abbaan bashuu walitti dhufte. Sabaa keessa. Xinnoo eessa? Gaara onnaa beektanii. Anaaf abbaan bashuu walitti dhufne xiqqoo beektanii. Abbaan bashuu amma akkam ta'e? Rabbi isaa araaramu. Rabbuu san deebisanii hin deenyeranii. Rabbuu san galchini. Inni akka galuutti dhawwaalamne. Gaffa geessan jedhanii iyyuu. Ilkaan bariin af awwaalan jedhanii. Maalitti? Ila ka qotusan makiinaa ila ka chaayinaa ittiin qotusan. Isaan awwaalanii? Isaan awwaalan jedhanii. Maarree akka galu hin jiru. Akka galu hin jiru jedhanii. Rabbuu san galchini. Maal ebeettanii? Akkanuma kan anuma laaleeti. Gara fete baha, laga fete jea, deebi'ee arguudha ija kee bareeda si wajjin dabarsu jiruu kiyya hundaa si wajjin dabarsu jiruu kiyya hundaa. Aduun seente baatus waanuma keen yaada. Aduun seente baatus waanuma keen yaada. Urjii ji'a argu jaalala keen aadaa. Boonaa fi galli arfasaa fi birraa yaadannoo naaf fidan jaalala keen irraa yaadannoo naaf fidan.